بلاش تمارك فونا داو توتا في كبجم توتا لين سامرونا فاملي جرتونا غادي ساني انا نغا كوت غادا تواقع يوغنا ما كنو هاتي دائما جيستو بيفتو برمسا غجيسو في منا برمونو تاجيتشودا كان اف مساشي وجتشادرا اجتشودا كان اف نودو كواتو غانا ما كان ما لكان غدو سني نغر سيسا اجتشودا كنو لا كان شي فلت ديم تنو جتشوت تجراچودا كان اف ዱዱ ካትራ ቢፍቱን ምኹኑ ጪስቴ ጅርቲ አረከታኒ ጪስቴ ጅርቲ ገና ማገና መንካቱ ገና ዱላ መንካቴ ቾላ ሳንሻ ዘትራታ የጅራ የቾላ ደፋ ድረስቶ ጅራካይ ሽንኩርቲ ሙራማ ጅራ ስንን ጀቾ ወርባ ዳኩ ማልከታን ከናኩኖ ሚኮ መንካቱ Ada me berusa. Dak. Ko kerin fi dafi. Kerin abu kauf. Wanti kiri kiri tekap dia kot tetap. Buka. Akar rambu ni pun rata kot tadi. Mbuah. Buat sejak era. Mbuah ewan ni lah. Eh? Kuni jabat ada. Eh, kiri ni. Bistoni misashi kana fakkatu chula misha fakkatu saati sagale tugalu kana magana maka eno oqasa ojjedda male ojjedde mbuchu jessu da umbara bade mo sugosa ojjedde bulcha jessu da guya kale sa sambata wan te be kuma ngin mejele ojjedde bulcha na kale garo da kana ojjedde mbuchu mo gana maka eno ojjedda fi jessu inga kana Esok aku nak pakai jersey fokus kita cuba kita fokus kita cuba. Orang pakai jersey kambuk kita jersey aja mak. An kambuk susut jersey itu ni. Buka urut dia faham lebih gak dia. Wan dua gotot tis. Amat tiga gotot. Gotot. Amai ni. Segudata. Angkor rak kembali orang masa hati dia kasih tani, hati sokong tak ubat, hati lama dari galu, hati sokong fikir kena siapa sih bisu ni, karena, hamba rujuk tina ke mungkin kita cek ragu tak, tukar lain ni abis cari tani, puna puna kita ni rujuk file jira, kubat nak file rujuk, tukar kita sana. Sebut bukti ni awak tak faham sih? Sebut bukti ni bukti ni tak faham juga. Bukti yang kat ni, bukti kasih bukti saya cuci bukti. Macam mana? Mula sebut. Kalau ini sahle bah, ye bareda. Oh, majit tu nak, majit tu nak, ini pun tukar tu nak ragu dah. Tukar tu nak cut. Tumbal isu dulu,
tikkoom akka mi'eessuufi waan mi'inni oofne nyaatu jechuun baattee dhufti mana barumsaati jechuudha. Mi'aawu baannaan isin baattee dhufti asiin garra kan xiqqooshu xiqqoosha abiddarra haa ta'u jiru. Waayishi boochisaa jiru kun arga. Boochisaa jiru yookaan buqqifachaa jirti itti ulfaate natti fakkaata. Kalaarri isaa baay'ee bareeda argitani. Amma isaa qarshiitti naqee fi irratti deemtichuu mucaan kiyya. Makoroonii, paastaa, biddeen as gaafti ishiin fudhattu jira, firfirii as gaafti ishiin fudhattu jira, paastaa, makoroonii, waan garaagaraa fudhattee deemtu jechuudha. Ganama garuu qursii asitti marmaraata biteeraa fi daabboo dibdee nyaattee deemti yookiin immoo chokkoleetii biteeraa fi jechuudha. Chokkoleetii kireemii isa biteeraa fi isa amma dibamaa fi nyaatti jechuudha. Inqulaalis dhabba seellaa addaaf jechuudha. Kan akkasii akkasii nyaattee deemti mumsaashii immoo akkati fudhattee deemti jechuudha. Ammoo buqqa olidee dhiigaa buqqa bakkaarra ishee dhiigeeyyu isti ol jedh isti ba'uu didee akkati immoo nu oltu biifoo ba'uu qaba. Sa'aatiin deemaa jira. Kunoo misaan biiftuu ga'eetu jira daawwattoota keenya. Istoofiitu wanti ofna dhabe. Istoofiin ofna dhabdee jirti. Ofna dhabe istoofii kootu maabiraatiitu ofna hin qabne itti fakkaata. Lamatti fudhattee deemti. Lamatti fudhatu jechuudha. Misaaqaa lamatti. Kunoo ganamaan kan itti qopheessaa fi jechuudha. Ho'aa isaa fudhattee deemti jechuudha. Mucaa kooti qorraa hin godhu jechuudha. Ho'aa isaati fudhattee deemti jechuudha. Har'uun kan hojjetame ani isa kaleessa hojjadhee bulchee yeroo tokko tokko yeroo nan dadhaba yaade hojjadheen bulchaa yeroo kaan immoo nan eenyu ta'a jechuudha. Hojjadhee bulcheen fudhattee deemti yeroo kaan immoo ganama ka'een hojjadhaaf jechuudha. Kunoo akkasittiin. Walirra kaa'amaa fi jechuudha. Akka argitan kan biiftuu jedha asirraa maqaan ishii jechuudha. Biiftuu waan jedhuuf haala kanaan akkasitti biiftuu jedha. Maqaa isaanii waan jiruuf achii fudhatanii nyaatu jechuudha. Kun akkuma argitan kana biiftuu jedha. Haala kanaan hidhamaa fi jechuudha daawwattoota keenya. Kana fakkaata misaan ishee irraa. Amma immoo cireeshii maal akkan godhu isin agarsiisa jechuudha. Cireeshii akkatti inqulaalii rukuteen ilaala. Inqulaalii rukuteetanii jechuudha. Haala kanaan inqulaalii rukuteeraa fi kun hinqaaquu fi iruuziidha jechuudha. Haala kanaanii akka saanduqii isaatti nyaatti jechuudha. Isheen immoo amma cireeshii jechuudha. Rukuteera amma wanti maxibashaa ho'u irratti naqeen akka qixxaatti tolchaaf jechuudha. Kana akkasi. Dafee gaaxara gaa. Sinni eeguu jedhi na bakka boru buqqisa eega dide boruwaa buqqa. Yoo boru dide mo boru hin didu. Qidaameen turaaree. Dafee sa'aatiin deeme. Yaa guddii.
Si si peso. Ha? Si chofolo. Ma fa che intoxi se ne sce? Quando si tuso? Def, def go cutinya. Sa din de mera. Gira, un di sai. Ma non ti lacco, dacci un che si ti lacca o lingurini. Ciao ca. Ciao. A calmare. A calmare. Naga noli.